mootummaa magaalaa Finfinnee magaalaa Ammayyoomteef jiraattota isheetiif mijattu taasisuu misooma hunda galeessa taasisaa jira. Manneen jireenyaa dulloomanii dhuufan hundi hirmaannaa abbootii qabeenyaa fi gargaarsa bulchiinsa magaalattiitiin harka qalleeyyii haaromsamaas tureera. Imala jijjiirama magaalattiin taasisaa jirtu keessatti gandoonni jireenyaa sadarkaa magaalattiitiin wal hin geenye hedduun jiraattota gandichaaf manneen jireenyaa fooyya'insa qabanii jijjiiramanii akka misooman taasifamaa tureera. Gandi awwaaree gandoota jijjiirama kanaan carraa argatanii waggaa waggaan misooma manneeniin jireenya isaanii jijjiiraa jiran keessaa isaan tokko haalli jiraattonni awwaareetti jiraachaa turan du'aa irra wayyaa qabaattullee jireenyaa gadii keessa akka turanii fi jijjiirama misoomaa mootummaan jalqabeen carraa jijjiirama manaa argameen fayyadamoo ta'uu isaanii akka jireenyi lammaffaa laatameefitti kan ilaalan ta'uu jiraattonni himmeenniif yaada kennan dubbataa jiru. Maatiiwwan misooma kanaaf jecha manneen dura keessa jiraachaa turan diigamanii jijjiirraa eeggachaa jiran diigamuu manneen kana dura keessa jiraachaa turanii akka badhaasaatti ilaallaa jedhan. Iddoon bullu itti bilcheeffannee nyaannuu fi manni fincaaniis achuma ture kan jedhan yaada kennitoonni kun amma halkan dukkanaatu gara ifa guyyaatti nuuf jijjiiramaa jira waan ta'eef gandi jireenyaa tunis paaris nuuf ta'aa jirti jedhan. Jiraattonni magaalaa Finfinnee naannoo awwaaree jiraatan mana jireenyaa jijjiirraan argatan manguddummaa keessa misirroo taanee jechuun gammachuu qaba dubbatan. Manni ani keessa jiraadhu mana sharaa ture achuma keessatti hojjedha. Waan hin nyaadhus waan akka daabboo dinnichaas achumatti affeelee nyaadhee achumaan bula ture. Manneen awwaaree manneen wal qabatanii ijaaramanii turan. Balfi mana fincaanis achuma keessa yaa'a. Osoo akka tasaa balaan ibiddaas uumame achumatti wal faana dhumna turre. Hawwoolee jaarsotaa fi daa'immantu itti baay'ata. Mana sharaa keessaa bahee rakkina durii keessaa bahee mana jireenyaa ammayyaa keessa jiraachuuf ta'uu koo yoo ni yaadu gammachuun koo guddaadha. Maatii akka koo rakkachaa waggoota hedduuf jiraate hunda carraan kun ni dhaqqaba. እንደኛ የተንገላታ ይደርስለታል ይሄ ደስታ የሚያፈስ ነበር ቤታችን ያፈሳል ማንከኛ ባይየ እሚሳቱረ በኩ ማኛተት ብልቼ ፈነቲ ዋሁንደ ሆጀኔ አቹ ማራፍነቱረ አመገሩ ሚሶምኒ ዱፈኩን ጨራ ጉዳ ኑፍተኤ ዋንቴ ባይየ ገመዴራ ገንድከኛ ባይየ ጅጅራሜራ ዱጋ ማነጨጨባ ወልት ኢርካተ ከሰጅራቹን ረኮዳ ኦሶ ኢብድከ ካን ሐፉ ሂንጅሩቱረ እንዴ አን ሳን አርገተን ከና ዋጋት መጅራ ከስን ወጅኒ አመመኑ ፈት አካከስተውቲን ወኤገና አመደስኑ ጀዳራ ጅጉንሳ ፍንድራት ማን አንኤገኑ አን ከሳን አርገተን ከና ኤገና አዋሬኑ እንድማ ዱር ማል ፈካታ አማ አርግኔራ አመመኩን ዮቲ ዳሜ ፓሪስታ jiraattonni jijjiirraa mana jireenyaa argatanis gammachuun isaanii hanga kan hin qabne jedhanii mootummaa carraa kana nuuf kenneefis waaqaafis galata qabnaa gammachuun keenya guddaadhaa jedhan. Mana shaggaa kana bishaas kiyya ta'eef ibsaan kiyya ta'eef soofarratti taa'eef algaa gaariitti hoggaan ciiseen mana qabu. Dasna jedhama. Rabbi ijoollee isaas haa guddisu. Innis nu haa jiraatu. Tazzi qaddama maannaati. ሽንት ቤቱ ዘገራ ይገባል፣ ሽንቱ ይገባል። መከራ እያየን በባል እየቀዳሁ ቱቦ እየደፋሁ ስቃይቴን አይቼ ነበር ምኖረው። ከነዱረ ኢልመኮ ሉላን መነ ፍንጫኒ አኩመ ጅሩን መነ ኬሰ ገላ ግድራ አርጋ ባልዲዳን ወራባ ኡፍራ ጅግሳ ጭንቂ ኬሰን ጅራጤ አመገሩ ገለኒ ዋቃ ገው ኡሙሪ ዶክተር አብይ ሀዴሬሱ ብሻን ኢብሳ በይንሲ ፊ ሴንሲ መና ሶፋ ጋሪ ሚንጀለ ጋሪ ቴሌቪዥኒ ስሬን ፍራሺ ፊ ቡራቲን ኦሶ ነፊን አከ ገራ ኮቲን ጅራቻ ጅራ ኦሶ ሩቀ ዱራ ኬሰ ጅራ ዱ ኬሰ ትድዌ ዱአ ለማሰዲን ዱአን ቱሬ አማ ገሩ ጅሬኘ ብራ አርገዴን ጅራ እረዴ ቢን ጠለዴ ገመቹ ቆፋቱ ነቲ ደጋማ አልጋ ፍራሽ ትራስ ሳይቀር እንደልቤ በስተርጅና ጎጇ ኦቶኝ ምን ቃላት አለ ብለህ ነው አባቴ